show. Arraba dheeranne waan baay'eenuu hamma arraba keenya harka keenyatu garuu dheerachuu dadhabe. Iddoo rakkoo sana laalle hin tuqne, hin waraanne iddoo rakkoo sana. Malee of ilaaluun nutti hafee miti. Wal qorachuun, of qorachuun, gara hammeenyaan tarkaanfii walirratti fudhachuun nutti hafee miti. Iddoo waraanamuu qabu sana waraana. Sana waan ta'eef hojiin keenya kan hanqate har'a. Iddoo nuyi ga'uu qabu kan hanqaaqe. Meeqa karaarratti nu xalafee faayidaan dhuunfaa keenya maaloon keenya kan karaatti nu hambise baay'ee keenyatu jira. Waan kaleessa yaadne quuqama uummataa dhabnee kan dagannee karaatti gannee bira dabarre toora sana keessa dhaabbannu deebinee wal nyaanne. Uummata tokko qabna, biyya tokko qabna, kaayyoo tokko qabna. Erga kana qabaanne maaliif walii walii keenyatti deebinee wal qoonna, wal nyaanna, walirratti dabaa fi shira meeqa walirratti hojjenna? Rakkoon faayidaa dhuunfaa, rakkoo uummataa tun ta'e rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf. Of dursuu uummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf. Of gurguruu waan jiruuf. Waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogolee laafa. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcumarra taa'uun maqaa miti. Barcumarra teenye sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne, murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne, yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu. Uummanni carraa kumaanuu kennee jira. Yoo dhuguma waa hundi hin fayye jenneeti, waa hundi hin deebi'e jenneeti, waa hundi dhumee fiira jenneeti akkasitti yaadna taane of gowwoomsuu ta'a. Of gowwoomsuu hin qabnu. Biyyi nagaadha, biyyi nagaadha garuu nagaa miti. Carraa gabaabaa nuu kenne malee uummanni nagaa miti. Carraa nuu kenne, carraa sadumaa. Kaardii diimaa nutti agarsiisee jira. Mee warri kun waan hojjetan immoo haa laallu. Kana baruun ani baay'ee barbaachisaadha. Kana gadi qabanii ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Dhiisaa akka dhaabaatti akka mootummaatti tokkoon tokkoon keenya gola galle keessaa morma keenya qabee baaseeti waan barbaadu nurratti akka inni taasisuu danda'u tarkaanfii akkasii akka inni nurratti fudhachuu danda'u agarree jira. Fiilmii miti qabataman keessa jiraanne tiyaatira miti kun filannoo biraan qabnu jiran dhugaan isinitti hima filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran. Gooftaan keenya uummata keenya, uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu, gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Uummata 50,000,000 qabna bara. Kana qabannee ani maaliif akka mogoleen nulaa, maaliif akka sodaan, maaliif golatti deebinee mataa gadi qabannee wannoo taanu gumgumnu naan galu. Filannoon nuti qabnu filannoo tokkoof tokkodha. Irra deddeebiin akkuma haasaa turre kan dhaggeeffachuu qabnu, kan nuti ilaaluu qabnu uummata kanadha. Kanaaf filannoon keenya dhaabbannee ammas akkuma irra deddeebiin dubbataa turre dhaabbannee ciniinnannee uummata kana waliin taane uummata kanaaf hojjechuu kan nu baasuu danda'u. Qabsoon ammaan booda hadhaa'aadha. Qabsaa'onni waan nuti baruu qabnu. Qabsoon ammaan booda hadhaa'aadha. Maaltu hadhaa'aa isa taasise? Yeroo nuu kennamte yeroo gabaabduudha. Tokko. Lammaffaa uummata cal jedhee ciisee nu laalu miti. Waan barbaanne akka barbaannetti otoo nu hojjennu ciisee nu laalu miti. Nu dhaggeeffatu miti uummanni kun. Uummata barcumni nu irra teenyu barcuma akkasumatti nu baatee irra teenye ollee bullatu hin ta'in. Barcuma abidda of jalaa qabdu, barcuma nama gubu kanarra yoo hojjenne irra ollee buluu dandeenya. Yoo kana ta'uu baate dhaabiitti nu gubu. Homaa carraa wayituu hin qabu. Carraa wayituu
waan kana ta'eef qabsoon keenya amma booda qabsoo hammaataaf hadhaa'a. Sanaaf immoo of laachuun barbaachisaadha. Toora keessa akkasitti dhaabbannee toora keessa gallee tooruma sana keessatti caljennee deemuudhaan waan nu baasuu danda'u natti hin fakkaatu. Hadhaa'aadha waan ta'eef. Faayidaa keenyaaf falmannee, faayidaa keenyaaf qabsoofnee, faayidaa keenya immoo jennu faayidaa uummata kanaa eegsisuun kabachiisuun barbaachisaadha. Kana jechuun waa biraa ta'u jechuun miti. Tokko tokko kan dogoggoraa jiru. Inumaa bar gadi buunee irraanfataa daga ta'aa dhufnee hammamitti akka deemne beektu. Waa'ee Oromoof Oromummaa kaasuun akka yakkaatti ilaalamuu jalqabee jira bar. Akka waan badaa tokkotti, akka waan bineensaatti, akka ati waan biraa taateetti ilaalamuu jalqabee jira. Noo. Kanaan miti kan nuti qabsoofnu. Yeroo kamiyyuu waltajjii kamirrattiyyuu ifa baanee dubbachuun barbaachisaadha. Nurra jiraata. Nuu yoo nuun dubbanne eenyu dubbate? Nuyi bakka bu'aa uummata kanaati erga jenne uummata kanaaf eenyu yoo nuun dubbanne kan dubbachuu danda'u? Kanaa qabsaa'uun maaliif takka takkaa waanuma badaan taanetu waan badoome natti fakkaate gara laafettiin obboleessaaf ulfoofte akkuma jedhan waan akkas ta'uudhaaf deemaa jirru fakkaata. No, we don't have to be shy. Mirga uummata kanaaf dhaabbanne hin qabsoofne erga jennee qabsaa'uu danda'u qaba. Qabsaa'uu danda'utu nurra jiraata. Deddeebisnees walitti dubbannee jirra. Maa inni qabsaa'uun kun jireenya uummata kanaa ajjechiirru. Waa biraa miti. Beekumsa waa hundaa warra fixannee biyya hoogganaa jirru miti nu. Beekumsaan deeggaramuu qabna, gargaaramuu qabna, utubamuu qabna, yaada haaraadhaan, qorannaa haaraadhaan maaliif daayinaamizimii jijijjiiramaa deemu keessatti nu of jijjiiruu kan dadhabaa jirru. Sanaan dafnee madaqnee haala jijjiiramaa deemaa jiru sana keessatti hubannee hojjechuu maaliif kan nutti dadhabaa jirru? Kanaan waan hin utubamneef beektonni hayyoonni keenya beekumsa qaban idea makers nu deeggaru nu gargaaruutu irra jiraata. Nuuf jedhanii otoo hin ta'in dirqama lammummaa qabu waan ta'eef. Sanaaf immoo nuyi open balballi keenya banaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Sanaaf waltajjiin isaanitti affeerre isaan waliin gahee isaanitti taphachuu danda'an, itti nu deeggaruu danda'an, gumaacha isaanitti ba'uu danda'an uumuufi danda'u nurra jiraata.